Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguboo uummataa nakeen kabajaa bakkuma jirtanitti sinagoo jedha caamsaa 2026 oduu guyyaa irraatiif qindeeffanii kan isin biraan geenyu taati jalqaba irratti hangafoota oduu. Miseensi mana maree Yuunaayitid sababa maallaqni gargaarsaa dhaabbachuuf jirutti namoonni miliyoona 3.1 rakkoo hanqina gargaarsaatiif saaxilamuu malan jechuun akeekkachiisanii. Donald Trump konkolaattota gamtaa Awurooppaa irraa galfaman irratti taarifa 25% kaa'uu fi Chaayinaan walgahii Exai Trump dura USAf akeekkachiisa kennite. Hoogganaan olaanaa Iraan lola diinagdee labsanii. OFM dambalii gunguboo uummataa irraa oduu isinitti himuun kan isin waliin turu hanga daawalaa buutii amma oduu bal'inaan. Miseensi mana maree Yuunaayitid Steets sababa maallaqni gargaarsaa dhaabbachuuf jirutti namootni miliyoona 3.1 rakkoo hanqina gargaarsaatiif saaxilamuu malan jechuun akeekkachiisanii. Miseensi mana maree Yuunaayitid Steets Jiin Shaayin murtee xumuraa gargaarsa maallaqaa Yuunaayitid Steets hordofuun sagantaa hojii gargaarsa ariifachiisaa gamtaa dhaabuuf karoorfameen Itoophiyaa keessatti qisaasamni gargaarsa namoomaa akka mudatu akeekkachiisanii. Miseensi mana maree Yuunaayitid Steets Jiin Shaayin murtee xumuraa gargaarsa maallaqaa Yuunaayitid Steets hordofuun sagantaa hojii gargaarsa ariifachiisaa gamtaa dhaabuuf karoorfameen Itoophiyaa keessatti qisaasamni gargaarsa namoomaa akka mudatu akeekkachiisanii. Sagantaan kun naannolee waraana miidhaman kanneen akka Affaar, Amaaraa fi Tigraay keessatti namoota miliyoonaan lakkaa'amaniif gargaarsa nyaataa dhiyeessuun beekama. Xalayaa Maarko Roobiyoof barreessanii Shaayin gargaarsi Ji'oop waxabajjii 2026 keessa addaan cituun isaa gadda guddaa akka uumu ta'uu ibsuun yeroo kana keessa gargaarsi lubbuu oolchuu kan dhaabbachuun balaa guddaa akka qabu akeekkachiisanii. Dhaamsa kana marsariitii imeelii xalayaa kan of keessaa qabu seenatarii Jiin akka jedhanitti sababa hir'ina baajataa fi caasaa sagantaa gargaarsa nyaataa USA jijjiiruutiin sagantaaleen gargaarsa nyaataa lubbuu oolchan waxabajjii 2026 keessa ni dhaabbatu. Sababa kana kan ka'e irraa namoota miliyoona 3.1 hanqina nyaataa hamaan mudate dabalataan namoota buqqaa miliyoona 1 ol dabalate balaan namoomaa ni mudata jedhamee eegama. Sagantaan Ji'oop inni hedduun isaa jaarmiyaa Kaatolikii Riiliif Servisiin CRS hojiirra oolu kaaba Itoophiyaa keessatti keessattuu Tigraay, Amaaraa fi Affaar keessatti bakka waraanni 2020 hanga 2022 namoota miliyoonaan lakkaa'amu buqqisee fi gargaarsa nyaataaf saaxiletti gahee olaanaa taphateera. Jijjiirama hojii guddaa adoolessa 2025 keessa taasifameen Ji'oop namoota miliyoona 3.1 ta'an gargaaruun hojii isaa bal'isee ture. Yeroo sanatti qondaaltonni USA jijjiiramni kun gargaarsa nyaataa itti fufsiisuuf akkaataa xiyyeeffannoo qabuu fi qindaa'aa ta'een baasii doolaara miliyoona 341 waliin akka deeggaramu ibsanii turani. Haa ta'u malee Shaayin gargaarsi kun wayita ammaa balaa irra jiraachuu dubbataniiru. Hir'ina baajataa USA kanarraa kan ka'e sagantaan Ji'oop ganna kana yeroo xumuramu gargaarsi nyaataa gabaa irratti hundaa'e ta'ee kan biroo namoota rakkoo hamaan irra jiru deeggaruuf hin jiru jedhanii. Akkasumas rakkoon kun yeroo gannaa fi hanqina nyaataa Itoophiyaa waliin walitti dhufuun isaa hanqinni nyaataa dachaan akka dabaluu fi gargaarsa fe'uufis rakkoo loojistikii akka uumu ibsaniiru. Murtiin kun gargaarsa alaa Donald Trump amajjii 2025 guyyoota 90 dhaabuu isaanii hordofee jiddu fageenya gabaabaatti kan dhufedha. Ministeerri alaa USA kontiraatawwan jiran mara akka dhaabbatan ajajee ture. Haa ta'u malee Maarko Roobiyoon yeroo sanatti eeyyama namoomaa ariifachiisaa kennuun sagantaalee lubbuu oolchan akka itti fufan taasisanii. Miseensi mana maree Yuunaayitid Steets kun hanqina baajataa kana nageenya laafaa mootummaa fi naannoo Tigraay jidduu jiru wal qabsiisaniiru. Waliigaltee walitti bu'iinsa dhaabuu ilaalchisee Shaayin akka jedhanitti xiyyeeffannoon dippiloomaasiif dhiyeessiin qabeenya qabaachuun isaa hojiirra oolmaa waliigaltee kanaa gufuu itti ta'aa jira. Baasii humnoota Eertiraa fi Amaaraa akkasumas deebii buqqaa'ota ammayyuu furmaata akka hin argatiin ibsuun dhiibbaan dippiloomaasii waan irra ta'eef buqqaa'otonni usuma gargaarsi namoomaa dhumatu abdii malee hafan jedhaniiru. Akka akeekkachiisa isaaniitti gama lamaaniinuu gara walitti bu'iinsa waraanaatti deebi'uuf dhiyaataniiru. Shaayin ministeera alaa USA balaa kana ittisuuf tarkaanfii ariifachiisaa akka fudhatu gaafatanii. Naannoo Tigraay keessatti balaa namoomaa hammaataa ta'e hambisuuf ganna dhufuuf buqqaatota kaaba Itoophiyaatiif gargaarsa maallaqaa gabaa irratti hundaa'e akka dhiyeessan kabajaan isin gaafadha jedhanii. Akkasumas Waashingitan waadaa COHF qabdu akka mirkaneessituu fi dhiibbaa dippiloomaasii akka jabeessitu waamicha dhiyeessaniiru. Donald Trump konkolaattota gamtaa Awurooppaa irraa galfaman irratti taarifa 25% kaa'uu fi Pireezidaantiin Ameerikaa Donald Trump torbee dhufu irraa eegalee konkolaataa fi konkolaattota fe'umsaa gamtaa Awurooppaa irraa gara Ameerikaatti galfaman irratti taarifa 25% akka kaa'an beeksisaniiru.
Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp torbee dhufurraa eegalee konkolaataa fi konkolaattota fe'umsaa gamtaa Awurooppaa irraa gara Ameerikaatti galfaman irratti taarifa 25% akka ka'an beeksisanii dabalataan taarifa cimaan kun torban dhufu hojiirra oola. Murteen kun irra caalaa konkolaattota qananii fi konkolaattota daldalaa Awurooppaatti hojjetaman irratti dhiibbaa kan qabu ta'a. Pireezidaant Tiraamp tarkaanfii kana kan fudhatan madaallii daldalaa Ameerikaa fi Awurooppaa jidduu jiru sirreessuu fi oomishtoota biyya keessaa eeguuf akka ta'e amanama. Murteen kun hariiroo daldala USA fi gamtaa Awurooppaa daran jeequu danda'a jechuun yaaddoo uumeera. Dinagdee oomishtoota konkolaataa gurguddoo kan akka Jarmanii irratti dhiibbaa guddaa akka fidu himama. Gamtaan Awurooppaa tarkaanfii Ameerikaa kanaaf deebii akkamii akka kennu hawwii guddaan eegamaa jira. Gama biraatiin Pireezidaant Tiraamp hayyama koongirensii malee Iraan irratti waraana akka itti fufuuf yeroo dabalataa kennameef. Riippaabilikaanonni aangoo waraanaa pireezidaantichaa mormii malee akka darbu daangessuuf yeroo murteessaa hayyamuun Doonaald Tiraamp hayyama koongirensii malee waraana Iraan irratti taasisan itti fufuuf carraa kenneera. Seera aangawoota waraanaa bara 1973 baheen pireezidaantiin tokko hayyama koongirensii malee guyyoota 60 qofaaf tarkaanfii waraanaa fudhachuu mala. Yeroon xumuraa sun jimaata xumurame garuu bulchiinsi Tiraamp sa'aatii waraanaa dhaabbateera jechuun falmeera. Ministeerri ittisaa Peeti Hegseth akka jedhanitti dhukaasa dhaabuun eebla 7 daangaa guyyoota 60 dhaabbate. Qondaaltonni bulchiinsaa labsii amma hojiirra hin oolle jechuun falmanii jechuunis waldhabdeen gurraandhala 28 irraa eegalee deemaa ture ifatti xumurame jechuudha. Riippaabilikaanonni irra caalaan isaanii Tiraamp kan deeggaran ta'us dhimmi kun dhaabicha gargar qoodee ganaan paartii harka caalu seenetii ijoon dhimmicha sagalee dhageessisuuf yaada akka hin qabne dubbataniiru. Namoonni hedduun dhiibbaa waraanni kun gatii boba'aa fi filannoo irratti fidu sodaachuun pireezidaanticha mormuuf fedhii hin qaban turani. Seenatoroonni akka Liisaa Moorkoofskii fi Suuzaan Koolins aangoon pireezidaantichaa daangaa kan hin qabne miti, daangaa guyyoota 60 ajaja malee yaada murtii miti jechuun koongirensiin aangoo isaa akka kabachiisu gaafataa jiru. Iraan yaada nagaa haaraa kan ambaasaaddara Paakistaan Waashingitanitti akka dhiyeessite hubatameera. Bal'inni marii kanaa uummataaf ifa ta'uu baatus oduun kun gatiin boba'aa addunyaa akka gadi bu'u ergeera. Qabxiin gurguddoon itti maxxanan to'annoo Istireet of Hormuzii fi sagantaa Nikulaaraa Iraanii. Doonaald Tiraamp pireezidaantii jalqabaa yeroo murtaa'een koongirensii cabsanii miti. Baaraak Obaamaa kanaan dura Liibiyaa keessatti daangaa seeraa wal fakkaataa kan cabsan yoo ta'u, Biil Kiliintan yeroo waraana Yuugooslaaviyaa keessatti tarkaanfii waraanaa itti fufaniiru. Dhimmi kun torbee dhufu yeroo seenetiin Ameerikaa boqonnaa irraa deebi'ee falmii ni taasifama jedhame eegama. Chaayinaan walgahii XI Tiraamp dura USAf akeekkachiisa kennite. Yaa'ii XI Jinpingii fi Doonaald Tiraamp jidduutti caamsaa 14 hanga 15 gaggeeffamu dura Chaayinaan akeekkachiisa cimaa USAf kennite jirti. Yaa'ii pireezidaantii Chaayinaa fi Doonaald Tiraamp jidduutti caamsaa 14 hanga 15 gaggeeffamu dura Chaayinaan akeekkachiisa cimaa USAf kennite. Taayiwaan hariiroo biyyoota lamaanii keessatti qabxii waldhabdee baay'ee miira qabeessa ta'uu ibsiteetti. Ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Waangii ministeera dhimma alaa Ameerikaa Maarko Roobiyootti akka himanitti Taayiwaan dantaa biyyaalessaa ijoo Chaayinaa fi bakka guddaa hariiroo Chaayinaa fi Ameerikaa haala miidhuu danda'udha. Beejing Waashingitan waadaa galte kabajuu fi karaa sirrii akka filattu gaafatanii yeroo daawwannaa Tiraamp Chaayinaatti tasgabbii dadhaboo ta'e eeguu fi marii sadarkaa olaanaaf qophaa'u akka barbaachisu cimsanii dubbataniiru. Chaayinaan deeggarsa waraanaa Ameerikaan Taayiwaanii fi dhiibbaa addunyaa guddataa jiru cimsitee mormuu itti fuftee dhimmicha irratti dogongorri kamiyyuu hariiroo waliigalaa kana miidhuu akka danda'u akeekkachiifteetti. Biyyoonni olaanoo lamaan yeroodhaaf waraana daldalaa isaanii addaan kutuun waldhabdee dabalaa dhufee waliin wal'aansoo qabaa kan jiran yoo ta'u, marii kana irratti garuu waa'ee ba'aa jiddu galeessaa irrattis mari'ataniiru. Walgahiin yaa'iin dhufu kun dorgommii tarsimoo biyyoota lamaanii to'achuun gara waldhabdee ifatti guddachuu danda'uu fi dhiisuu akka hin qoratu ta'a. Hoogganaan olaanaa Iraan lola diinagdee labsanii. Hoogganaan olaanaa Iraan Ayatollah Mujtaba Kaameenii biyyattiin diinota isii abdii kutachiisuu fi injifachuuf waraana diinagdee guddaa gaggeessuu qabdi jedhanii. Hoogganaan olaanaa Iraan Ayatollah Mujtaba Kaameenii biyyattiin diinota isii abdii kutachiisuu fi injifachuuf waraana diinagdee guddaa gaggeessuu qabdi jedhanii. Ayatollah Mujtaba Kaameniin Iraan dhiibbaa ji'opolitikaa amma irra jirtu irra aanuuf diinagdee isii akka dirree waraana ijootti akka ilaaltu dhaamaniiru. Duulli diinagdee kun qoqqophii biyyoota dhiyaa mormuu qofa osoo hin taane warra dhiibbaa diinagdee Iraan irratti godhanii jijjiirama fiduu barbaadan abdii kutachiisuudha. Tarkaanfiin hoogganaan kun waraana diinagdee jedhee waamu kun oomisha biyya keessaa guddisuu, ofitti amanamummaa guddisuu fi hirkattummaa humnoota alaa hir'isuu kan of keessaa qabudha. Ibsi kun kan ba'e yeroo Iraanii fi biyyoota dhiyaa jidduutti waldhabdeen cimaan jiru yoo ta'u, hooggansi olaanaa biyyattii diinagdee kana akka gaachanaatti marii siyaasaa fi dippiloomaasii dabalataaf itti fayyadamuuf karoorfachuu isaanii kan agarsiisudha.
Gaariin cimaan diina injifachuu jedhu imaammata Iraan dinagdee diddaa jedhu irra deebi'ee mirkaneessuuf kan yaadame yoo ta'u qoqqobbii fuulduratti. Gama kaaniin Iraan baasiin Ameerikaan waraana irratti baaftee kan aangawoonni isaanii himan dachaa 4 jette. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argaachii baasiin Ameerikaan waraana irratti baafte kan aangawoonni isii himan dachaa 4 ta'a jedhanii. Qondaaltonni ittisaa Ameerikaa biyyattiin hanga ammaa waraana Iraan irratti doolaara biliyoona 25 baasuu koongiresiif dhiyeessanii kan turan soba jechuun Abbas busheessanii. Waraana kana irratti Ameerikaan hanga ammaa doolaara biliyoona 100 baafte jedhanii. Ministeerri ittisaa Ameerikaatti itti gaafatamaan faayinaansii Peentaagoon Juuliyaas Aartees dheengadda mana maree biyyattiitti dhiyaachuun waraana Iraan irratti Ameerikaan doolaara biliyoona 25 baasuu himanii turanii. Maallaqni kunis irra caalaan isaa hidhannoo waraanaatti kan bahe ta'uu ibsanii. Baasii waraanaa kana mana maree Ameerikaa irratti dubbii ijoo ta'e. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argaachii fuula miidiyaa hawaasaa ofii X irratti wayita barreessaniin Peentaagoon ni soba jechuun busheessanii. Qumaarri tiriga ministeera muummee Israa'el Benjaamin Netanyahuun Ameerikaa doolaara biliyoona 100 kasaarsee kan isaan dubbatan dachaa 4 jedhanii. Lolli Ameerikaan itti seente kun kafaltoota gibiraa USA irratti ammoo baasii alkallattii immoo baay'ee olaanaa hordofsiise jechuun ibsanii. Abbaas Argaachiin baasiin ji'a maatii Ameerikaa doolaara 500 kun saffisaan dabalaa jira jechuun barreessanii. Kabajamtoota daawwattoota keenya tamsaasa keenya akka namoota hedduu bira ga'uuf peejii keenya follow share gochuun akkasuma YouTube chaanaalii keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Oduu guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii waan nu daawwattaniif galatoomaa.